Ay, hin geessine elee geessi amma geessi. Ol dhuma dhufatti hin qabin. Miidhaginaa nama akkamiin kaa sa'aatii hirriba keessa sa'aatii akkanaa hirriba keessa na dawwalu kun. Hello. Hello. Hello, Ayyaantuu, Ayyaantuudha. Lakki ayyaantuu odoo hin taane maqaan kiyya ka hawaasni namni guutuu itti na beeku abbaa daraartuu jedhama abbaa daraartuu. Ani tole, ani dallaala Ayyaantuu aloo hoodu sanii, dallaala Ayyaantuu aloo hoodu san waan ta'eef, isin eenyudha? Ana abbaa daraartuu abbaa warraasi. Abbaa warraa Ayyaantuu moo? Ee. Tole bareeda. Ayyaantuu amma samoonii kana viizaan hin dhufaa fi torbee dhufu kana keessa akka of hin daganne isin jechuuf isin dawwalee. Eshi bada mucaanan of hin dagannu biizaa moo biizaa eessatti dhufee fi bada mucaanan. Viizaa dhufee fi amma torbee dhufu kana keessa bararuu dandeetti waan ta'eef isin immoo akka of hin daganne kan maallaqa illee qopheessaa maallaqa isin alaan deemtu qarshii akkatti qabadha tole. Eshi of hin dagannu bada mucaanan anaa qotiyoon birrii qotiyoon burreen gurgurame maa birriin kiisi nu ciisa. Akkas taanaan bareeda tole amma isin kana akka naa gootan bichaa barbaada. Eshi Of hin dagatina torbee dhufu keessa. Eshi torbee dhuftu kana keessa naa deemti. Torbee tokko asitti illee deemuu dandeetti akka of hin daganne isin. Eshi bada mucaanan maal si goona wanta si barbaachisu nu himatu. Anuma takka naan godhina isin qarshii bichaa qopheeffadha mana dallaala sirrii bareeda isaa isin galcha waa takka hin dhiphatina isin. Bada mucaanan anallee hiyyummaa keessaa na baafte rabbi sirraa jaalatu rabbi jazaa si haa kafalu bada mucaanan gosh gosh gosh. Tole tole bakka halkan gaarii nagaa annaa bula. Eshi bada mucaanan. Haadha daraartuun ji'a naa deemu. Uff amma hiyyummaa keessa na baafte amma oyne. Anillee ammoo isin na biraa deemtu wanta nyaadhu kana godhadhee hin danda'u. An bara na beeku qaandoon kiyya waan jiru. Amma tunillee gurbattiin na ergamte. Amma tuni amma jaartee eega na biraa deemtee jiraachuu eega na biraa deemte. Xorishoo takka elarra buusee hin danda'u. Marqa takka inni kooshaa takka kooshadhee hin danda'u. Maaluma godhaani? Amma isiillee otoo wanta nu godhannu kanneen wanta nyaannu nu otoo nu barsiisin nu biraa deemuutti akkamuma jiraannaa jiru nuti. Koo yaada akki deemtee lafatitti durriyyee hambaataa durriyyee hambaan harka fudhatee nagatti an koo yaadni illee akka isin hin ganna malee tola torbee kana keessa jiraadhu eeggadha. Kanaan itti tolama. Yoo kana gatuu baattu maal godhama? Roobela abbee maal hojjetaa? Hin ciisa. Ciisaara? Ee. Buna kana fuudhi mana achi fidi. Ee dhuftee qoy gurbatti qoy gurbatti gosh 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 hadha mucaati waan dhageenye? Ee hin dhageenye. Waan dhageenye? Ee hin dhageenye. Mata mucaa nan hiyyummaa akkanuma nurraa gabbaate akkanumatti lafa nu harkaan nu biraa. Maal argatte maa? Hin dhageenye? Ee hin dhageenye. Haadha gahaa daraartuu teennaa torbee kana keessa ala nu deemu itti gadi kanaan amma dallaa na bilbilee torbee kana keessa qophaa'u jetti waan qotiyoo keenya burreen gurgurame si. Kasan caalu 30 guutuu turan itti godhanii kennan koomee. Dhugama. Koomee dhugama. Abdii buna argachiisite abdii argachiisite. Buna argachiisite. Buna ati kun maali nama jaal? Buna argachiisite. Maal nu godha gurra jaal? Abdii buna argachiisite abdii daawuti abdii daawuti. Abdii daawuti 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 naa jaal abdii. Baga nama gammachuu jabaa na dhagame akka dhagammatee beeku godhu gammachuun na dhagame akkanas godhaa nan ta'edha ga'ee nu dhabe akkas eeda akkas hin ture waa'ee himee deeme eshi deemti ilililililililiyumma akkanuma quuncuftee akkanuma quuncuftee lafa nurraa booddi kamaa garaatti ala nu deemti amma wanti qotiyoon kiyya gurguran qotiyoon kiyya 40,000 gurgurame wanta 40,000 san caalu qotilee akkana nu bitti ammaa jiraattu maa dura qotiyoo takkitti nan balbala godhamta amma dubbiin kennan guutta. Yaa Rabbi ani badhaatu jedhe geeche. Hadaatu. Hadaatu badhaatu. Biisaan kan kisi dhufe dhaggeessa wallahi dhufe. Wayi na biraa deemuu odda. Na biraa deemuu odda. Maraate mudaa. Daftara dhaqee dhaqee waan nu biraa deemuu oddu nu qonnaa wanti nyaata godhannee namni yoo ta'e haa takka takka nutti nuti daftara irra barreeffannee hoo nyaata godhan achirraa ilaalaa godhannee deemi daftara qarara bituu. Dhugumatti badaartu. Dhuguma dhamaan naan soba badaa daraartu be namichi san nyaatu. Inni iyyaan duraan jennaan nama biraa si arrabsee dhabee yoo namichi irra. Ofii dhugumaan amma akkas dawalee siin jedhe. Amma kana hojii odaan ciisaa nuna dawwalee waan kaasu namichi ayyaantu ati naan jedhe. Arabbaa diraartu jennaan nayi. Badaa diraartu qooqantuu namoota nyaata nyaata godhannoo nyaata kanneen nutti mee gurbattee amma dhufi qalamaaf daftara illee bituu lixxee achirra barreeffannoon tuma xorichuma kanaaf ennoo marqumaa kooshee maqaa akka rakkisi kooshetan malee mama eela yoo waa itti qicannee dandeenya biddeen. Maarri abbadaartu kun salphaa rooberaan yoo bishaan si waraabee qoraan si caccabseetiin hin jedhe maarree isinii himaa godhatu dadhabdaniire. Ni somaan ta'u qoraan kaasuu caccabsaa fixxee dhufte caccabsaa fixxee. Dhiisa maqaa taree hin qaaqinni. Atuma caccabsaa fixxisan maal godhaa akka taree olii kaasnaami amma nu qoraa anuu caccabsan naannoo caccabsan wantuma eela xorojuma akkam godhanii irra buufatanii bichanii. Isinii himaa bakka mucaan luukii haa fidu. Mucaa dadhabee meeluu Amma abbadaartu bakka abbadaartu amma carqii kanneen illee seeraa si bite kophee ante sira moofisan illee seeraa si bite qotiyoo ati burree na gurgurtee ana na ofaaf bahan illee seera akka cimdii 5 6 fudhattee qotattuunis fataa si godhaa bakka abbadaartu hin cinqamin. Hin cinqamin bakka abbadaartu hin cinqamin. Haadha dareetii akka itti ziyaaradhu hin beektaa? Anummaa ala deemnaan na si jaaladha akka malee dhiisuun si guddaa. Nama wallahi ana si malee nama biraa waan qaba si jaaladha. Darii nu yaadadhu kan nu dagatini teelaa dhumna. Maas dagadhama. Kinoo abbee fidee. Fidee wal kennan kootta achi teennee barreessina. Muka cuma barreessina gosa muka cuma barreessina. Amma dadda ittiin kaas Tokkoffaa ibidda qabsiisa. Ibidda qabsiistee dhibarreeffatta. Ibidda qabsiistee geessite immoo eelee irra keessa. Eelee irra keessa. Eelee irra keessa immoo eelee oo'uu dhabuu ishii bishaan itti facaaftee kan ilaali. Qoy qoy. Bishaan joogii tokko moo joogii lama itti naqi? Joogii tokko moo joogii lama? Maa irraa qota kana malee ibidda dhaamsaa adda? Isha gamitti Maa xiqqoosuma isii bakka akkanuma goota harkumaan keetii itti facaasa. Akkana godheetti ni ta'a. Xiqqoosuma. Akkanuma godheetti ni qaree godhame. Isha achina. Eega itti fixirtee geessite mootuyyuu xoroshoo jechuun biqil bukeeffattee achiin gamana 30 dhuftee gamana 30 dhuftee walitti qabaan 60 baqa irra keessa. Kana caalaa kana irra sarraan mootuyyuu harraba saree harka taamu. Harraba saree harka taa? Eela irra maxxanaayyuu. Ishii gaa gamana 30 gamana 30 irra keessa. Achina. Gamana 30 dhuftee siin geessite immoo itti galabbattee yoo bishaatee siin geessite immoo irraa huuta. Itti galabbattee irraa huuta. Yoo bishaatee itti galabbattee. Ishii. Achiin boodatti maa eenyu goota? Albeen irraa huuta. Albeen irraa huuttee barreeffama. Albeen irraa huuta. Achiin. Achi immoo gindoo irra kaa'attee bakka nyaata. Ishii ta'a. Amma mootummaa gindoo irra kaa'attee irra nyaattee barreessa. Gindoo irra kaa'attee nyaata. Ishee amma badadaraartu amma ka marqaa koonshaa koonshaa. Koonshaan simaa? Ee. Qabadhu waa badadaraartu. Badadaraartu waan hin barre midhaan kun seeraan barreessu. Qabadhu mucaa. Tokkoffaa ibidda qabsiifte. Ibidda qabsiifte dhiyaanna Ibidda qabsiiftee ottee dhiqxee bishaatti naqatta. Ottee dhiqxee bishaatti naqatta. Bishaan yoo dafetti hin jedhu soogiddarra buusta. Bishaan yoo daftee soogiddarra buusta. Soogidda qoy. Harka kaa kiiloo hagam itti buusta? Kiiloo tokko moo lama itti buusta? Konfinoo laffisaartu jedhamu horii ho'iiti. Maal ragoota mati diqqoon bakka diqqisuma irra buusta. Isin waan nama baay'ee hin taane fa'illee isin bira deemaa waan ta'eef diqqisuma irra buusta bakka soogidda. Diqqoo irra buusta. Akkina. Achi harcee galgeeffattee itti naxxa bakka hundummaa haganaatu isin galchi lamaa. Inni xiqqaan ta'e harki kun shan hin ga'u. Shammunumaa ragoota akkanuma lafa badda malee hin nyaatu tun lama sii geessu bakka. Eshi tun lama geessu. Achiin haga inni xiixu irraa fuudhina bukosaa lafarra isin gangalchaa. Isin uffisee haga inni xiixu. Inni illee nama beeku malee hin danda'amu. Osoo inni xiixu irraa fuunaan bukosaa lafarra isin gangalchaa. Isin uffisa. Edaa inni illee wanti isa beeku nama isa beeku malee hin danda'amu. Hin danda'amu. Baba mucaan nana bokosaa lafarra isin oofa xiixu malee akka irraa fuunee hin barre. So intalli qammasuu isaa ittiin harkarra kaatanii nyaatan. Qammasta. Itti qotu. So iddallee akka inni beeku akka inni hin baane haxuma akkanatti akkana harka of diddee akkana gootee qammaftee ilaaltee biyyi. Achinoo Yoo inni xiixee siniin bakka asirra bilchaatee siniin jedhe qorii baafattee siniin dhadhaa itti godhattee barbaree itti godhattee nyaatta. Ooyi amma badadaraartu hoolaa qabsan akkana itti ejjitanii akkana achi ofirra dhiibanii inni of qabanii akkana ejjitanii akkana dhiibanii inni of as qabanii jira. Lakki sirriitti illee yoo akkana ofi gootee siniin jette ottee caba waan ta'eef xiqqeessuma si akkanuma goota bakka. Akkasuma akkanuma goota xiqqeessu. Akkasuma miti. Akkasuma miti. Eshi. Bakka yoo inni bilchaatee siniin jedhe nyaatti. Foonni bilchaate nyaatti. Eshi badadaraartu eelee sila eelee illee nutti himta eelee akka itti godhan eenyumaa irra kaa'annee hin dandeenyu. Eelee moo? Eelee maa irra kaa'annee hin dandeenyu ittuu qicannee hin dandeenyu waan ta'eef eelee. Eeleen tiya gamu ulfaattu garuu itti qicitanii hin Itti dandeenyu. qicannee hin dandeenyu noo mazooraa irra lafaan dhoofne seera adda yaafu. Wanni nama namaan godhannee jira. Barreessitee kan inni amma deemee achi kaase. Daftarri sun akka hin banne seeraan kaase. Seeraan kaase saaxilii san keessa. Ila badaadarii waa asiidhaan wal dhageeffadhu. Ati waan qabdu xoroshuuf inni kooshaa fi nama marqitu kana malee. Ma badaartu yoo waan keetu ganna qabee xoroshuuf kooshaa godha malee osoo ati dureessa taate maa ani waa mo'aa dhabeetiin hin jedhe. Adees ati waan qabdaa nuti waa dhabe malee. Badina sitti maal. Meetti warra inni abbaa jamaaltaa inni abbaa madiinaa takka. Arabni lukkuu qadii nu godhettee kennite lukkuu qalteeti cora asii irraa yaaftee distii keessa geettee foo mootuu fuutee gatte ka nyaatamu ka godhamu hin gatte ka gatamu mootuu hin gooteef gooteef araba na geettee arabni mootuu akkasiin darbaa ofirraa galchitee namni meettii atillee akkas taataa akkasiin godhini moo duraan qabda waan ta'eef akkanan ta'in badaa irraa tole waa asiidhaan kana tokko lammaffaalee nageeffadhu. Imoo moo miimoo dhassan hin banatin banattee imoo miimoo sanii hin xaaqinii badaa garaatuun dubartii hambaata ala asii ala deemtu hunduyyuu akkas akkana birrii si mataa gadi irra quuqisee mana si ijaaraara maal si godhaara dhee mana hambaa kana footoo kaasaatti gadhiisee akkasi calatee akkasi nyaatee fixee oosii alaa galtee hin horumattee itti horumattee akkas taate akkanuma fuudhee ofirraa jibbe hin dide namichi. Maa banattullee abbaa daartu yoo ofiitti qaqoo baatte maal rakkoo qabma ofumaa isin Hin baratin anummaanuu birrii 50 100 guuttadhee si dawwala malee daaratti hin baratin immoo sitti meen. Tole bakka abbaa daartu. Ila diraartu tiiktookii bo'oonnoon jedhan tokko inni dhufe namichi meetiin akkallee ennoo distii ibiddarra ruuzaa ibiddarra keetteedhaan odoo isiin tiiktookii jedha san laaltu distii ennoo ruuzni ibiddarra gubate gubatee naan akkas hin darba ofirraa galchite ati akkas hin ta'iniitiin jabaadhu laa diraartu akka ati jireenya keenya nu jijjiirtu kana akka sanii fala si oofe malee akka durriyaan baaduu qaxxu hin taane akka sanii. Ala joobee jabaadhu, jireenya keenya kan jijjiiru waan ta'eef durriyyeen baa jibdaadhin iimoon banatin. Iimoo kan keen banatin cadhisiitii anummaanuu bira 50 100n guuttadhee daratti si bilbila. Akkati jireenya keenya kana nu jijjiirtuuf kan qotiyoo burree kee gurguree ala si bara malee akkati duriyyaan baa jiqaxxu si daraartu dhageette. Ee dhagee, tole abbaa Daraartuu, maal akkuma qabu. Ilaa Daraartu, namichi reefna dawalee torbee kana keessa biizaan dhufuu ni danda'a. Torbee kana waan keessa deemtee uffata kan keetillee uffata kan keetii dafii seeraan miiccadhu, feestaalii boru keessa naqadhu. Maa abbaa Daraartuu, boorsaa naan bittu? Namuyyuu ishee minna qaba, namuu na kolfa. Ka feestaalii boora keessa naqadhu. Hiikaa garuu sii bita, bakka sii bita. Abbaa Daraartuu, garuu garaa na nyaatartanii daa'ima kan akka na ilaamiin. Qoy, maal maal qabnaa, maal kenna, horii kam eeddee, horii kam nu eeddeeti isii miinama. Isi amma hojii amma isinii hime kanaayyuu godhatanii hin dandeessanii akka na ilaamiin daa'ima. Homaa rakkoon qabu, dhiis, maal maa deemu, bakka hiyyummaa adda gara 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 nu baase, hiyyummaa keessa ba'uu fi maa bakka deemaa Daraartu. Roobee, lafa amma si dhungadha. Jabaadhu, bakka abadu mucaa keenya. Maa sabicha dhungattanii ani illee si dhungadha. Daraartu, bakka amma qophaa'e uffata kan kennu. Tole.